Mirga jechuun yamiin jedhama Arabiffaan. Right jedhama immoo Ingiliffaan. Assalaamu alaikum ahleen wasaleen warri chaanaalii irratti argamtan baga nagaan dhuftanii har'aan kana viidiyoo waa'ee kallattii ilaalchisa isinii fidee dhufeen jira. Kallattiin gaa ilma namaa baay'ee barbaachisaa. Fakkeenyaaf karaan nu badee ta'a yookiin namni nu gaafachuu danda'a karaan isaan badee gara mirgaa garana darbii achiin bahi asii isheenii gara kibbaa gara kaabaa isheenii gara lixaa bahii gara bitaa kottuu akkana darbii kan jedhamee kan walitti himnu kallattiidhaan isaa. Kanaafuu kallattiin baay'ee nu barbaachisa jechuudha. Kanaafuu har'a kallattii kana afaan sadiin isinii fidee dhufeen jira. Afaan Oromoo, Arabiffaa fi Ingiliffaan nu hordofa. Bitahii afaan Arabiffaatiin yesaar, afaan Ingiliffaatiin ammoo lift jedhama jechuudha. Xaayyiba Habiibaati fuuldurri keenya immoo maal jedhama? Amaam. Afaan Arabiffaatiin amaam jedhama. Fuuldurri keenya amaam jedhama. Afaan Ingiliffaatiin immoo front jedhama. Xayyib duubi keenya hoo maal jedhama? Duubi keenya kalf jedhama. Afaan Arabiffaatiin kalf jedhama duubi. Duubi keenya kuni kalf jedhama. Afaan Ingiliffaatiin ammoo back jedhama jechuudha. Ingiliffichalleen akkuma bartaniif isinii fidee dhufe irra caalaa kan wal barsiisnu afaan Arabaatii fi afaan Oromooti jechuudha. Gubbaa jechuun immoo maal jechuudha? Afaan Arabiffaatiin fooq jechuudha. Afaan Ingiliffaatiin ammoo up jedhama jechuudha. Xayyib jali hoo maal jedhama? Afaan Arabiffaatiin jali kun maal jedhama? Tahat jedhama. Afaan Ingiliffaatiin ammoo down jedhama jechuudha. Xayyib isinii galuu radheen tasfaan godha. Gaaffiillee qabaattan gaafadhaa. Isinii galuu dhabaate akkatti isinii galuu natti himaa akka barbaaddanii isiniif hin dhiyeessa. Xayyib keessa jechuun maal jechuu? Keessa jechuun afaan Arabiffaatiin dakil jechuudha. Afaan Ingiliffaatiin inside jedhama. Ali hoo maal jedhama laata? Alii maal jedhama afaan Arabiffaatiin? Courage jedhama. Yeroo tokko barraa jedhanii sirriin isaa garuu courage jedhama. Barraas hin jedhama. Afaan Ingiliffaatiin ammoo outside jechuun afaan Ingiliffaan illee barachuu hin jira akkuma keessanii kan irra barbaannu maali? Afaan Arabiffaatii fi Oromoo walitti barachuudha. Ingiliffatti tasaasachuu hin danda'a. Kanaafuu nu kolcha. Xayyib kallattiin maal jedhama? Ittijaa jedhama. Afaan Ingiliffaatiin ammoo direction jedhama. Naannoon hoo maal jedhama? Naannoon keenya kun bakki nuyi jirru kun naannoon kun maal jedhama? Hawla jedhama afaan Arabiffaatiin. Hawla jedhama naannoon. Afaan Ingiliffaatiin ammoo around jedhama jechuudha. Xayyib kaabii hoo maal jedhama laata? Kaabii kun maal jedhama? Afaan Arabiffaatiin shimaal jedhama kaabii. Afaan Ingiliffaatiin ammoo north jedhama. Kibbi hoo maal jedhama? Kibba jechuun afaan Arabiffaatiin januub jedhama. Afaan Ingiliffaatiin ammoo south jedhama jechuudha. Tayyib bahii hoo maal jedhama? Baha jechuun afaan Arabiffaatiin sharq jedhama. Bahii sharq jedhama. Afaan Ingiliffaatiin ammoo east jedhama jechuudha. Habiibaatii kiyya chaanaalii kan laayik gochuun hin dagatinaa. Subscribe godhaa haarawaa taatan. Laayikiin kun sekoondii takka illee isiniif fixxuu na jajjabeessaa. Ijoollee barbaadaniin birallee akka gahu godha. Kanaafuu laayikii tuquu hin dagatinaa Habiibaatii kiyya. Gaaffiillee qabaattan gaafadhaa. Xayyib lixa jechuun maal jechuu? Afaan Arabiffaatiin lixu kun maal jedhama? Garb jedhama. Afaan Ingiliffaatiin west jedhama jechuudha.
Tayyib giddugaleessa jechuun markaz jedhama. Afaan Ingiliffaatiin center. Yeroo tokko giddugaleessi afaan Arabiffaatiin maqaa biraa qaba jechuudha. Viidiyoo kan biraa irratti isiniin dalaga. Tayyib karaan maal jedhama? Afaan Arabiffaatiin karaan xariiq jedhama. Karaan afaan Arabiffaatiin xariiq jedhama. Afaan Ingiliffaatiin ammoo road yookiin road akkasii road jedhama. Daandiin maal jedhama? Daandiin afaan Arabiffaatiin shaare jedhama. Afaan Ingiliffaatiin street jedhama jechuudha. Tayyib naannawi jechuun maal jechuu? Deemi yookiin naannawi jechuun afaan Arabiffaatiin izhab jedhama. Afaan Ingiliffaatiin go jedhama jechuudha. Dhaabbatuu jechuun maal jedhama? Afaan Arabiffaatiin dhaabbatuu jechuun qif yookiin waqqifisin jedhama. Qifisin jedhama. Afaan Ingiliffaatiin ammoo stop jedhama jechuudha. Habibatee ija barreeffama fuula dura alaaboolee biyyichaa biyya Ameerikaanii, biyya Suudiitii fi biyya Itoophiyaa isinii kan jira akka isinii galuuf jedheeti. Kanaafuu laayikii ija gootanii na hordofaa madhuma. Garagalchi jechuun immoo maal jechuudha? In'atif jechuudha. Afaan Ingiliffaatiin ammoo turn jedhama. Saffisi yoo maal jedhama? Afaan Arabiffaatiin saffisa jechuun sura'a jechuu yeroo ta'u, afaan Ingiliffaatiin speed jedhama jechuudha. Tayyib fagoon maal jedhama? Afaan Arabiffaatiin fagoo jechuun ba'id jedhama. Afaan Ingiliffaatiin ammoo far jedhama jechuudha. Gaaffii qabaannaan naaf barreessaa isiniif hin deebisaa. Ingiliffa akkuma beektaniif akka warra beektaniif isiniif fide malee irra caalaa kan wal barsiisuu jiru Oromooffaa gara Arabiffaati. Kanaafuu warri Ingiliffa dandeessan illee sirriitti dubbisaa jechuudha. Dhiyoo jechuun afaan Arabiffaatiin qariib jedhama. Afaan Ingiliffaatiin immoo neer jedhama. Dhiyoon jechuudha. Tayyib tarkaanfiin maal jedhama laata? Tarkaanfii jechuun kuxuwa jedhama afaan Arabiffaatiin. Tarkaanfii jechuun kuxuwa jedhama. Afaan Ingiliffaatiin ammoo step jedhama jechuudha. Tayyib maappiin maal jedhama? Maappiin kun egaa bakka jirtu waan mul'isu. Afaan Arabiffaatiin kaartaa jedhama. Afaan Ingiliffaatiinis maap jedhama. Afaan Arabiffaatiin garuu lookeeshiniis hin jedhama jechuudha. Lookeeshin jedhaniin maappii kanaan bakka ati jirtu kana waan namaa mul'isu kun lookeeshin jedhama. Okay. Mana jechuun afaan Arabiffaatiin beet jechuudha. Afaan Ingiliffaatiin house jechuudha. Magaalaan maal jedhama? Afaan Arabiffaatiin Madiinaa jedhama. Magaalaan Madiinaa jedhama afaan Arabiffaatiin. Afaan Ingiliffaatiin ammoo siitii jedhama jechuudha. Habibaati. Isinii galuu jira? Yoo isinii galle ta'e karaa barbaaddaniin akka isinii dhiyeessu natti himaa. Akkas karaa isinii galuun ani fedhiin kiyya akkasin bartanii Araboota hajii walii galtanii dubbachuu dandeessanii dalagaa keessanillee sirriitti akka dalagdaniif waan ta'eef waan isin akkana nu godhinaan jette isiniif hin godhaa jechuudha. Tayyib gabaa jechuun afaan Arabiffaatiin suuq jedhama. Afaan Ingiliffaatiin ammoo maarkeet jedhama jechuudha. Hospitaal jechuun yaa'u beekama kunilleen mustashifaa jedhama. Afaan Arabiffaatiin mani haakimii
mastashifaa jedhama jechuudha. Ingiliffaan illee maqachi hospitaaluma kanallee wallaaltanii salphaa waan ta'eef jechuudha. Mana barumsaa manni barnootaa maal jedhama? Madrasa. Afaan Arabiffaatiin madrasaa jedhama. Afaan Ingiliffaatiin school jedhama jechuudha. Tayyib masjidillee masjiduma jedhama. Afaan Oromootiinis Ingiliffaanis Arabiffaanis masjiduma. Egaa dhaggeeffattoota chaanaalii kiyyaatti argamtan viidiyoon har'a isiniif qabadhee dhiyaadhe kana fakkaata. Viidiyoo kanallee akka jaalattan abdii guddaan qaba. Wogaa fi qabattan gaafadha. Akkaataatti isiniif fidu natti himadha. Isiniif fida jechuudha. Garuu yeroon gadhiisuutu hin jiru. Inshaallah dalagaan xinnoon natti jabaatteetti yeroon isinii dhiyeessu abdiin qaba eegana. Isinillee na jajjabeessaa laayikii godhaa, sheer godhaa, sabskiraayib godhaa. Ijoollee Oromoo bakkatti warra afaan Arabiffaa baruu barbaadu biraan akka naa gahu laayikii naa tuqaa biraan naa geessisaa isiniin jedha. Ani barbaachi kiyyaa kan hin barbaadu warri afaan Arabaa wallaaltan hundi akka afaan Arabaa barattanii fi Araboota keessaniinillee akkaataatti walii galtan akka sirreessitanii fi kana viidiyoon kiyya har'aa asirratti raawwata. Viidiyoo kan biraatti amma walitti deebinutti fi amaanillah.